Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, fedha isaatiin gartee Rabbiin galgala guyyaa soomana 20ffaadha gartee bara 1445ffaadhaatiin fedha isaatiin nu gahee jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Erga akkuma barame Ramadaana kana keessa haga Rabbiin nu laaffisetti wooma daddageenyee fi wooma beenyurraa gartee waan takka takka akka yaadachiisutti wal yaadachiisu jirra. Sa'aan sunis geessee jirti gaa jechuu inshaallah. Gartee gaa mirqaana keenya bilaash hin goonu, waan nu fayyadu takka waan beenyu walii dhaabne gartee akkasitti Rabbii keenya kadhanne adda kaan inni jechuu sagantaa tana gaataa oofutti jirru. Rabbii warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Gartee seenaa laalu jiru tun irra caalaa namaa, irra caalaa kalqee, irra caalaa nama gartee samiin tun gaaddisiistee fi irra caalaa nama gartee dachii tanarra deemeeti. Irra caalaa ilmaan namaati. Imaama gartee ambiyootaati. Quxusuu akkasuma ambiyootaati jechuu ka isa boodarra nabiyyiin tokkollee hin dhufne. Inni kun sani gartee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad nama gartee seenaan isaa ganamaa galgala bakkayyuttuu baratamuu qabduudha. Duuba ree Nabii Rabbii kana sallallahu alaihi wasallam haga dandeenyetti dhaloota isaatirraa kaafnee haga ilaa inni nabiyyummaa gahutti, haga ilaa inni ergamutti laallee jirre jechuu Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gartee gaa seenaa tana oggaa barannu haalota Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam kan inni qabu kana, hojiilee isaa kana hojiirra oolchinee itti fayyadamuudhaaf jechuu bu'uumaan nuti waan kana barannuufu jechuu erga Islaama taaneefu waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gadi beekuun ilma namaa hundarrattuu dirqamaa jechuu. Duuba reegaa Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam kabajamaan Rabiul Awwal guyyaa Isniinaa dhalate jechuu, guyyaa 9 dhalate. Akka lakkoofsa warra faranjiitti bara 671tti dhalate. 571 akkana. 571tti dhalate jechuudha. Kanaaf isin eegaa deemaa waggaa darsii eenyu waan takka takka beekaa laaluuf dabsuu mallaa. Bara 571 jechuudha. Bara 571tti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhalatan. Guyyaan inni dhalatan sun guyyaa maaliiti? Guyyaa Isniinaati jechuudha. Guyyaa 9 dhalatan yookaan 12 akka jaanitti gartee. Kanaaf gaama Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhalatee guddatee haala bareedaa irratti akka guddate ilaallee turre. Haalli bareedaan isaa sun jiruuf jireenya isaa gartee keessatti haalaan amanamummaa isaaf fannee nama gartee dhugaa dubbatu, nama goota, nama jagna, nama amanamaa, haalota inni qabu zabana osoo nabiyyiin ta'in keessatti ilaallee turre jechuudha. Amma gaa fedha Rabbiitiin waggaa 40rraan geenyee jira. Waggaan 40ni kun ka inni itti ergamaa Rabbii ta'u sallallahu alaihi wasallam. Amma waggaa 40 kanatti wanni beekuu qabdan jechuudha. Ta amma duraa haalaa fi amala Nabii Rabbiitii miree sallallahu alaihi wasallam bar haala jiruuf jireenya guddisaa isaa ilaalaa turre bar. Waggaa 40 kana boodarra wanni beekuu qabnu Nabiin Rabbii waa meeqaaf eegganna? Kana booda jiruuf jireenya keenyaaf eegganna. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jedhe. Waan inni jedhe itti daleenya, itti dalaguun dirqama jechuudha. Hojiileen isaa, jecha isaa, gocha isaa, jiruuf jireenya isaa guutuu guututti ibaadaaf eegganna jechuudha. Rasuulli uummanni musliimaa jechuudha gochaa fi jecha rasuula keenya nabii keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf nabii keenya sallallahu alaihi wasallam maal jee, akkam jee, taateelee gochoota inni godhaa ture hunda ibaadaaf eeggannaa haala san fidachuudhaaf itti hojjechuudhaaf ifirra fiduu qabnaa jechuudha. Kanaaf gaama Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa Isniinaa dhalatee jenne, baatii Rabiul Awwal guyyaa 9 bara 571 dhalate. Akkasuma ammaas kan inni itti ergamaa Rabbii ta'e, nabiyyii ta'e guyyuma Isniinaa ture. Guyyuma Isniinaa nabii Rabbii ta'e. Akkasuma kan itti du'u taa'ullee salawaatu Rabbii salaamu alaihi guyyuma Isniinaa ta'u ta'a jechuudha. Waan nama ajaa'ibirraa jechuudha inshaallah. Kanaaf gaammaan tana bara 40ffaa kanarratti maal ta'e? Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam osoo gaaru Hiraa keessa taa'ee Rabbii isaa gabbaraa jiru yookaan tafakkuraa jiru. Amantaa gartee waan Nabi Ibraahim irraa hafee jira miiree amantaalee takka takka waan akka xawaafaa fayya kana kana faa haala kanaaf tafakkura irra osoo jiru, gaaru Hiraa keessa osoo jiru, Jibriil alayhi salaatu wassalaam itti dhufe, qaccam isa godhee jechuudha. Iqra jeen jechuudha, qara'ee jeen. Gartee maaliin qaraa jeen? Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama dubbisuu fi nama waa katabu hin turre. An nama dubbisuu beekuu miti, maa nabi qaariin jaan. Iqra jaan. Ammaas qaccam godhee hacuucee ukkaamsee hafuura kanatti kutee baaraga. Amma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ammas gadhiiseeti iqra jaan marsaa sadaffaadhaatiif. Maaliin qaraa? Waaniin qaroon beeku jaa. Akkanatti baaragu, akkanatti gartee hollatu kun. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq jaan jechuu. Qara'ii jaan, gartee maqaa Rabbii keetii isa gartee dhiiga ititaa sanirraa gartee isin si uume san maqaa isaa qara'ii jeeti. Suuraan Iqraa tun yeroo jalqabaatiif yoomirra buute? Bara 610 baatii August yookaan Hagayya baatii 10ffaa guyyaa 10, guyyaa sanirra dhufte. Guyyaa Isniinaa, galgala Isniinaa jechuudha. Galgala Isniinaa Rasuula irratti Quraanni buufame. Ganama bariisaa Laylatul Qadrii ni beektaa mire? Bariisaa kana irra bu'e Iqraan kun jechuudha. Amma yoom bu'e jennee wanni gartee reefu kaafamee tokko jiraate, bara 610 baatii August baatii 10ffaa guyyaa 10 sanirra dhufa, lakkoofsa warra miilaadii warra faranjii kanarratti jechuudha. Isaan gaagaaf san baran qaban jennee walii akkuma amma dura laalletti. Augustiin 10ffaadha. Baatii Hagayyaa isa jennu kana. Hagayya. San kurnaffaa. Amma gaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam bara 610 galgala Isniinaa suuraan Iqraa jiru kun irratti bu'a. Galgalli sun galgala 21ti. Galgala 21. Ha amma gaa Leelatul Qadrii kana keessa barbaadnu Rabbi nu haa qunnamsiisu. Kanaaf gaa amma Rabbiin gartee Qur'aana kana suuraa baatii Ramadaanaa keessa buusuu ragaadhaan illee fidee jiru jechuudha. Shahru Ramadaan alladhii unzila fihi al-Qur'aan jee jechuudha. Jiini Ramadaan kun kan nuti gartee Qur'aana kana kabajamaa kana keessa buufne jee. Akkasuma ammas inna anzalnaahu fi laylatil qadri, suuraa san keessatti illee Qur'aana kana halkan gartee kabajaa qabu keessa, qadrii qabu, sadarkaa qabu keessatti buufnee jeeti ibsee jira jechuudha. Kanaaf halkan sun halkan 21 guyyaa galgala Isniyaa san ture jechuudha. Amma gaa erga kun ta'e booda irraa maal ta'a? Rasuul salawaatu Rabbi salaamu alayhi duraanuu haa gaara keessa kophaa isaa taa'eeti ibaadaa godhaa ture. Inni miree waggaa irraa ji'a takka baaraguun fiigee karaa Ayyoo Khadiijaa radiyallahu anhaa fiigee karaa mana isitti dhufe jechuudha. Erga mana isitti dhufe booda irratti gaa na hagoogii jedhe gartee, zammiluuni zammiluuni jaan, dassiruuni jaan, na hagoogii ayaa Ayyoo Khadiijaa jaartii haadha warraa isaatiin na hagoogii jaani. Isiinis gaa dhufteet amma waa irratti guurtee gartee bidilimsi amsoolaa irra keessee hagooydee bayfatee. Ammaan tana gaa yaa boo lubbuu tiyyaafuu ibsodaadhe jaan, gaa ibsodaadhe. Egaa bar haalli inni irra ture kana gaa isiinis ni beekti. Mookkum gaafsan ibsodaadhe maal maal jiyoo ukkaasi abshir jettiin, yaa Muhammad ati gartee jettiin, wallaahi Rabbiin kee waa hamtuun sin fedhu jetteen. Kam Allahu akbar! Maaliif jennaan gaamee haadha warraa tamtuutu gartee gaafa kanatti rakkoon nama mudattee abshir. Wanni kun Qur'aanni Rabbii kun haalaan ulfaataadha. Inna a'radna al-amaanata maali? Qur'aana kana bar gaara hundarra fidameeti, gaarri kun hundinuu bar baqee yaa bar ni soda samii fi lafarratti dhufameet sodaatan amaanaa Qur'aana kanaa kana baachuu jechuudha. Qur'aana kana amma haalaan innaa sanulqii alayka qawlan saqiilaa itti himee jira. Ammas Nabi Rabbii suuraa Muzammil keessatti nuti ganaadha jecha ulfaataa asirratti buusuu teenya obsi kajoo jechuu Rasuula irratti sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf Qur'aanni kun ni ulfaata gaa haalaan gartee hoggaa Rasuula irratti buusaniif akka malee waan salphaa miti jechuu. Akkasuma maleekaan dhuftee akkasii si haguugdee waan rakkoo hamaa mudatee Rasuulli Rabbii guyyaa san sallallahu alaihi wasallam. Erga kana ta'e booda irra gaa ammaan tana Ayyo Khadiijaan gaa maal jettiin? Abshir, obsii yaa Muhammad, obsi jetteen. Ati bar jettiin waan namni hin qabne qabda, waan nama biraa hin arkamneetu si biraa arkama, Rabbiin kee waa fi hamtuudhaan siin tuquu jetteen. Wanni sun maalire? Wanni sun bar ati gartee rahima maxxanfattaa jetteen. Gaafuma jaahiliyyaa sunu, gaafuma gartee haa Qureeshin tun gartee kun nama waa qabu qofa gartee akkasitti ol qabdee miskiinotuma fira isaaniitti osoo keenyaaf jettee kaaddi bar haalli jaahiliyyaa zamana san ture jechuudha. Amma gaa Rasuulli amallee inni qabu tokko maali? Maal jetteen? Waa shammoo akkanatti hin jechuudha Ayyoo Khadiijaani. Ati keessumma kabajjaaya, maali, rahima maxxanfattaa jetteen. Inni lammaffaa immoo Keessummaadha bulchitaa, keessummaa kabajjaa jetteen. Haala biyya sanii san keessatti keessummaa deemaa yoo dhufe deemaa mana maammadda kaatee achitti qajeelchiti zamanuma jaahiliyyaa sanuu. Yoo dhufe abda waan labsiin keessummaa bulchinaa jettullee hin bara waan baane. Garuu haala saniirraa Rasuuluma Rabbi sallallahu alaihi wasallam mana isaa bultii keessummaa haalaan kabajaa inni nama akkanatti ulfina kana qabu ture. Akkasuma ammaas ati gartee dadhabaa gargaarteettiin namoota hojii hin qabne hojii itti gootee kararra keessee karaa dalagaarra keessee qaceelchitee namootatti dalagaa uumtaa. Rabbiin waa hamtuu sin tuqu jetteen. Inni biraa ammaas sadii mire inni tokko ammaas illee nama gartee kasaaraan itti dhufte itti kasaaraan itti buute hin jiru gartee karaa garatti takka isumaa waan takka meeshaa takka fide takka wannumaan takka isa mudattuu nama kasaare kana cina dhaabbattee hirphaa jettee isa kana gargaarta waa hamtuun nama kana gargaarta hamtuun abshiir jettee hamtuun hin tuytu. Akkasuma ammaas illee ati amaloota ati namni biraa hin qabne keessaa waan nama biraati biraa hin argamne. Wanni nama biraa biraa hin argamne takka yoo si bira jiraatte nama sanii dabarsitee kan taa'aa jetteen meeshaa isaa ta'u. Gaafa amma fakkeenyaaf meeshaan takka namoota biraa kadhabamtu taate ati meeshaa san zaata ni qaaleeffatta. Yoo kaa gartee kaa ayyari itti barbaadda taa'ee re Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam zaa akkasii wanni nama bira hin jirre sanuu namaaf waan keessan dabarsitee kan ta'a abshiir jetteen. Shuuf mee ilaala Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkatti Khadijaan jajjabeessite jechuu. Amma gaa eega jajjabaate kottu nu kaasime jetteen ilma adeera kiyyaa bira deemyaattee fuutee harka qabdee gaa amma ati ilma adeera isii bira geessitee sheekaa jiraami ganda keessa gartee nama waa beeku hin jiruure achi geessitee Waraqaa ibnu Nawfal jaaniin. Waraqaan kun Waraqaa ibnu Nawfal inni kun nama gartee Araba keessa ganduma gartee Qureeshaan keessa namoota afur mokkanaa jira gartee Zayd ibnu Sa'id akkana jedhan nam afurii jira tokko Waraqaa ibnu Nawfal kana warra amantiin Arabaa tun ta'uu fi diddee gartee jaahilii taa gartee isaan sanuma gabbaran tun uummanni keenya kun kararraa bahee jira jee jechuu itti gadhiisee Yahudaa fi Nasaaraa gartee warra kiristaanaa kana achi dhaqee kiristaanomee nasaaromee amma gaaf nasaaraadha kiristaanni waan jirutti fakkaatu nasaaromanii kitaaba Injiil kana gartee Matsaaf Qudduusii jennu kana gartee baratee nama kitaaba Injiiliin Matsaaf Injiiliin barreeffame kana afaan Ibrurraa gara afaan Arabatti hiikee uummata barisaa ture keessaa tokko inni kun. Saniif amantii nabi eenyuu beeka jechuun nabi Isaa beeka. Waa'ee kitaabaa beeka jechuun nama kitaabaati. Jaarsa dullacha ammaas akkumatti iji isaatis jaamtee jirti jechuun waraqaa kana. Aboo fuutee Rasuula isa bira geessitee aboo mee ilma adeera keetii kana yaa waa inni jiru mee dhageeffadhuuti waan kana itti hime ittiin maal taate ilma adeera keetii kana ittiin jaartiin namni jaartii keetiif adeera ta'u siifis adeera ta'a abbaa akkas naa quba qabaadhu akka tokko goggodattanii isin adeera isiitiif yookaan maarree sana boosiitii qofa jettanii immoo akka tokko natti hin goggodatinaan baana gartee jarri lachuu adeerri adeeruma bakka keetis keetiitis keetii jaarsa keetiitis ka jaarsa isiiti. Kan qabne ni barbaaddata Rabbi haa hiruuf. Amma kana kunis adeera tokko qaba malee takka haboo fi adaadaa takka qaba malee numa qabaa beekadhu garaagarummaa kan qabuu fi kan qabne kun lama lamaa qabaatan malee akka akkasiiti ilaala. Kanaaf gaa inshaa Allah warra qabneef Rabbi haa kennu. Qalbiin isin hin cabin hin baana. Ammaan tana gaa Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Waraqaa ibn Nawfal bira dhufee maal taatee mee abbaa maa abbaa mee akkam taatee jee gaafate jaarsi. Yaa aboo tokko kan amma akka gaara keessa taa'ee wannatti jiru gartee dhufee qacabna godhee na ukkaamsee hafuura na kutee bara jeen akka waan isa godhe gaara gubbatti namni wanni san isa godhe san itti hime akka dhufee qara inaan jee amaaliin qaraan jeen na hin beeku jee na cuucee na gadhiisee gartee akkasitti hoggu sadaffaa akkasi na cuucee boodarra barsiisaan tokko banagaraachi ijoollee hoggaa adabu hoggu sadii ol adabuu hin qabu baay'isee wayii asirratti. Barsiisaan akkas seeruma barsiisaa hoggu sadii ol barsiisaan warra barsiisaan ni jira barsiisaaf gata kanaaf boo qabaadhu asan akkasitti hoggu sadii ol hoggu sadiin sana akkasitti isa wanna adabe booda irratti gaa ammas akka inni kun amaanaa Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ganaa waa hiif dhufu if qopheessuuf akkasitti shukkumaa ture beekadhu gaa ammaan tana hoggaa waan kana akkasitti na godhi jettiin wallaahi sun naamuusii jeen naamuus akka gartee Muusaa fi gartee Ciisaa farratti bu'aa ture sun isaaniif faa dhufaa ture malee nama biraatti hin dhufu jeen sun bar maleekaadha jechuun Jibriil jeen wallaahi inni sun maleekaadha ati duubaree nabiyyiidha jeen ganaadha jeen warri biyya teessanii gosti teetun biyya tanarraa si baasuu teessi jeen osoon silaa gaaf sun jiraadhe jeen wallaahi siifin tumsa jeen tumsa irraa dhuma duuba akkam goota ree ammaan tana nabiin Rabbi rifatee amma. Ahaa. Ganaan Ganaa biyyarraa na baasan eessi baasuuf ta'an jeen gartee jaarsi kun Inni kitaaba qulqulluu sun keessa. Matsaafa qulqulluu irraa beekaa, matsaafa gartee ahlu kitaabaa, warra kitaabaa irraa beekaa mire. Yaa fogaama, dubbiin isitti dhuftee amma rasuulinis haala kana dhugaa dhugaa akkanumatti bakka ofirraas deebi'ee wanna jee. Amma jaarsi kun xiqquma jiraatee du'aa bara. Hin geenye jechuu bara, ammaa qarqararra jira beekadhu. Ammaa gaafa kana jiruun kanaaf rasuulan sallallahu alaihi wasallam amma rasuulli achi as deebi'ee egaa mana dhufee egaa guyyaa kurnan isaa guuttachuudhaaf isa deebi'e. Gaaratti. Karaa gaaraa isaa deebi'ate jechuudha. Gaara dhugaa deebi'atee taa'uu eegalaa achii halwaa isaa seenee, gaarri sun jabalu gaara suufii jennee Gaara Hiraa jennee. Gaaru Hiraa, jabalu Nuuru jechuudha. Dirreen gaa numa jirti bakka sana ammaan dura beekadha. Ni jirti. Warra gartee achi turtee. Nama ziyaaranii. Inshallah. Kanaaf gaamman tan achirra gaafa ga'u rasuulli ol deebi'ee gaamman tana waan isa dhufe kanaas na dhufe jee kanaa itti deebi na deebi'e jee kanaa eegaa, hamileedhaan eegaa osuma akkana jiru irraa dhidhibooyte. Waan maali waa hin irraa dhidhibooyna aboo gaa akka tokko tatte an kijibaa ta'ee gaa gartee kaanumatti isin dhayte duraanis irratti hin beekan waa hin irraa dhidhibooynaan. Wallaahi, akkamittiin akka nama gaddeebi'e duraan kaachiin waa fuudhee ganaa na yoo dhufees gaddeebi'ee himuudha. Akkam maal arroo akkam taate ittiin kaamma ganaa itti gaddeebitee Khadiijaan hoggaa mana galee. Baafama fedhanii. Akka akkasiitti kijibaatii jeetti ifiin darbajee gaara kanarraa ibidda darbajee karaa gaaraa kanarraa ibidda darbachuu deema. "Yaa Muhammad," jettiin sagaleen akkuma reefu obboleessa keenya kaasee. Maaltu na dhufe jeetti ol deebi'ee kalaawaa isaa keessatti deebi'ee taa'aa osuma kana jiruuti boodarra firraa hoggaa waa isa dhufuus dhabe, guyyaa 30 isaa dhume. Fatratul wahyi amma wahyiin gartee adda cituudha. Amma kun fatraan maali, wahyiin tun hagam takka adda citti? Warri seenaa keessatti hoggaa dubbatan eega iqraan irra bu'ee boodarra hagam takka itti aaneeti wahyiin bu'e kaja'uu keessatti, namoonni waggaa 3f wahyiin tun adda citteeti, san boodarra suuraan gartee ayyul muddassir qum faanzir jootuun irra buute warri jirutu jira. Kun waan hidhachuu kun sirrii miti jechuu waggaa 3 jiru kun. Guyyuma 9f immoo. Guyyaa 9 fi guyyaa 10 hangana kan ga'u jidduudha waahiin adda citte. Hanga waahii irraa citte kanatti hedduu yaadde rasuulli, hedduu gartee cinqamaa ture. Amma gaafirraa achirraa gaararraa gad bu'ee isaa laga tokko keessa hoggaa ga'u, gaara Hiraa sun gubbaa gad bu'ee gaa laga tokko keessa gagga'u gabbuu, "Yaa Muhammad," jettiin sagaleen takka. If duba laala, ni dhaba. "Yaa Muhammad," numa jaan ni yaama. Yaaman tokko gamana laala, if dura laala, if duba laala, ni dhaba. Yaa Muhammad, if gubbaa laalaa tokko akkanatti kursii tana samii fi dachii jidduu zaraggee akkanatti kossar jeera ta'a. Guulli harkisa lafaallee waa agartee. Guulli harkisa lafaallee waan agarree akkam gootarree. Hoggaa kana achiin dhufee hoggaa arku rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam arras baaragee rifatee lafa dhahe. Lafa dhahee egaa eega ol ka'ee boodarra Jibriil akkasii golfaa gamaa gamana cufee taa'u jira je waan gubbaa goflaan isaa kun goflaa 600 qaba je rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam. Achiin baaragee akka onneen dhaattu kun akkuma guyyaa dura fiigee irraas zammiluuniin kun na hagoogi na hagoogiin kun gulama jechuudha gartee amma guutuu akka waggaa dura. Guyyaa qiraa sanii. Tokko arras guyyaa iqraa kana jechuudha. Guyyaa iqraa tokko guyyaa muddusi guyyaa arraa kana fiigee mana galee gaarrafaa narra tagoogii kunoo nan dhufe neena jira kadhiyoon tanaas kunoo arrafaa biraati jechuudha. Gallaan hin harkan. Hin harkan isaan isa wayii harkanii amma gaa boodarra Oktoobar haawanii. Isa itti hagooganii san boodarra bishaan qabbanaa osoo irra guuraa jee gaa akkasi bishaan qabbanaa irra guuranii akkasi isuma akkana ba'ifatee kanatti waan neela ciisu jiru gaa bidilimsi san jalatti mammaratee ciisu kana Jibriil tosseenee mana goru. "Yaa ayyuhal muddathir," jaan. Mudassir ni beektaa? Yaa mammarataa kiyyoo jeen gartee. "Qum," jeen arraantan jechuun nabiin rabbii sallallahu alaihi wasallam. Edaa asirra dhaabne sagantaa keenya faayidaa gartee namootuma gartee haaroo fi sakka ifa ta'u jechuumaa fi irra deebi'ee kaase. Sagantaa teenya ta'edaa "yaa ayyuhal muddassir" kajoo kanarra dhaabne jechuudha. Iqra bismillah jedhu saniin nabiyyummaa harkate. Akkasii mire nabiyyii tahee arraan tan ammoo maal ta'u ta'a? Rasuula ta'a jechuudha. Salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Kanaaf gaa amma rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam "Yaa mammarataa oo," jeen gartee hayaa ka mammaratee ciisu, "Qum fa anzir," jeen bara. Qum hoggaa joon kayi jeen bakka tana boodarra. Amma laal jireenya gartee nabiyyummaa kana amata 40 finnee miree ammaan tana san marsaa lammaffaa irraa asirraa eegalle jechuudha. Marsaa waggaa 13 Makka jiraatee inni mire, waggaa 10 Madiinaa jiraataami. Waggaa 10 Madiinaa jiraatu kana keessatti. Haala mee haala kamiin da'awaa godhaa, haala kamiin jiraataa waan jiru wajjin ilaallachuu wanni kun waan barbaachisaadha. Waggaa 13 Makka keessa jiru kana haala sadirratti dabarsa. Da'awaa isaa. Egaa muka Makkaati. Ka Makka keessa jiru kana haala sadirratti dabarsa. Kun gosa qoodama. Haalli tokko da'awaa sirriyyaa jaaniin. Da'awaa dhooysaadha. Waggaa 1 hanga 3 dhooysatti gartee kaa wanni kun dhimma ajandaa haaroo kana fuudheetuma waan namni quban qabe namarra dhoosuun wayitaatiini duuba waggaa 3f dhooysatti warruma saahibotaniif hanga itti dhiyaatutti himee waggaa afuraffaa ol dhoosa. Da'watul jahariyyaadha. Amma tun da'waa ol fuudhan baqeessanii dhoosuudha. Ol baasee kayaamuu eegale waggaa afurirraa. Waggaa afurirraa kaasee hanga ilaa waggaa 10tti wanni ta'u yaaminsa ol baasee yaamuudha. Kabiitii dhagahu. Ka biitti guutuun gaara sabaa gubbaa beeti, gaara gubbatti ol ba'ee, yaa sabaa sabaa gubbaa ba'ee ol ba'ee ganaa kan lallabuu taa'u sun waggaa afuraffaa irratti waggaa 3 daawaadhoo isaati. Waggaa afurirraa hanga ilaa 10. Waggaan 7. Waggaan 7, waggaa 7 ta'anii daawaa warra Makka keessa jiru hula hulatti mana manatti itti godhuuti. Akkasii mire waggaa 10rraa haga ilaa 13 hanga hijiraa godhutti khaariju warra gartee Makkaa ala jiru. Ka akka Xaayif dhaqee achitti dhahachaan tumamuu sanfaan akkasi. Biyyoota amma kaa Makka keessa daddabee mire deemee firraa warra ollaa isaa dhadhaqee waan takka takka bakka ana fudhadhaa, ifin na galchaa, diinuma kana gartee laa ilaaha illallah naa jaa yookaan tikanaa ta'a, akkuma gartee roorroon irratti hin galle an daawaa kiyya tamsaasaa waan jiru dhaamsa maal godha warra Makkaa ala jiruuf godhaa jechuudha. Amma walii gallee mire akkasuma warra hajjiidhaaf maal dhufe, Kaabaa dhufe, hajjii fi gaaf duraatiin baane itti dhufee na fudhaa jaan. Gosoota achi dhuftu adda addaa tana namuu gaa baandiraa isaa qabatee jira dhaabbataa mire na galchaa, gartee na fudhadhaa, diin kana gartee an rabbiin tokkichaadha, gartee an ergamaa isaati. Qulqullummaa gaafatu jira. Qulqullummaa fi gartee yaamina kana akka irraa qeebalan gaafa taaku waggaa meeqa irraa qeelaa meeqaati jenne? 10 hanga 13. 10 hanga 13. Haalli Rasuul sallallahu alaihi wasallam Makka keessatti ture haala kamii jechuudha? Haala meeqa? Haala sadii. Haalli tokko kamii? Tokko dhooysaati. 4 hanga 10. 10 haa gartee ol baafatee warra Makka keessa jirutti daawaa godhuuti. 13rraa hanga ilaa 13. 10rraa hanga ilaa 13 yoo Warra ollaa yaammachuu. Warra Makkaa. Dhufanitti himuu. Warra Makkaa ala jiru. Ala jiru. Olloota. Ollootatti daawaa godhuu Ollaa jechuudha. Itoophiyaatti. Ollaa Itoophiyaattis haa ta'u warra gartee naannawaa san jiruu fi gartee kolkoltummaa gaafatudha jechuudha. Sanii fi yaamisa haalli isaa kana jechuudha sadeen inni Makkaa keessa ture. Amma ka eegallu yaa ayyuhal muddassir qum fa'anzir hajeen kana gartee yaa ayyuhal muddassir ka gartee mamaratee taa'u qum fa'anzir jeen ka'ii gartee tana booda ragaa si hafte. Rasuul gaafama waggaa 40n gadii kana keessa jiru maal hojii isaa maal turte? Naggaadha. Ka ijoollummaa isaatti re'ee isaa ture, booda kana ka daldala naggaadee ture mire arra booda hojiin daldalaa Rasuul irraa dhaabbatte bakka. Hojiin Rasuul, hojiin Rasuul da'waadha kana booda da'waa isaati ha Ergamni itti kenname. Itti kenname jechuudha. Ganaa tana booda ergama Rabbii galmaan ga'uudhaaf kalimaan laa ilaaha illallah, paartii laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullaadha uumuudhaaf hojiin isaa kana. Prime minister gartee irra olaanaa namoota addunyaa kanarra jira, hoggansa gartee ilma namaa hunda ta'ee itti gaafatamni kun isirra dhufaa. Hirra hirriiban qabu, halkanii guyyaa dhimma itti kenname kun, ajandaan Qur'aanni irratti bu'e kun dhimma salphaa miti. Ummataan ga'uudhaaf wareega barbaachisu haala inni itti gartee gaggeessu wajjin laalla jechuudha gartee. Kanaaf gaama hojiin isaa tana boodarra kana taati. Qum fa'anzir jeeni bar Rabbiinis bar ka'ii dinni ni jeen ummata tattaa'ee akkanatti afaan kaataa oolu kana baanaa bar. Agartee bakka ciciisatti dhaqee haala sanama gabbaru shirkii keessa jiru kana ummata kana dinniini isiniif beekkadhaa, yoonii fi shirkii dhiisuu baattan ibidda Rabbiitu isinii jira. Ibidda Rabbiitu isinii jira. Waan akkanaa kanarraa yoo deebi'uu baattan, yoo nama zullumurraa deebi'uu baattan, waan akkanaa kanaan dinniini sodaachisiidhaatu keessa jira jechuu. Lammaffaa warabbaka fakabbir jeeni bar. Rabbii kee kana gartee guddisii, gartee guddina irratti. Kun amma kana booda waa'ee isaati. Kun amma waa'ee ummatatti akka daawaa godhuudha. Kun ummataatti akka dinniinuudhaa mire. Kun warabbaka fakabbir jaan, Rabbii kee kana guddisii, guddina Rabbii keetii kana dubbadhu jaan. Eegaa san boodarra wanni kun. Rasuulli Rabbii hojii ifiif dalaga jechuu kana. Warabbaka fakabbir wasiyaabaka faxahhir. San boodarra qulqullina keetis eeggadhu jeen, protocol kee gartee namni gartee daa'aa horu tokko protocol isaa eeggatuun dirqama ta'a jechuudha. Qulqullina kana gartee silaa bakka sadiirraa eeggatanii, tokko ka qaamaati, ka gartee kan hadiisaa daddabaata jechuudha. Tokko ka qaamaati, tokko ka bakka itti salaataniiti, tokko ka uffataati jechuudha. Wasiyaabaka faxahhir. Akkasuma warrujza fahjur, taabota kana gartee ka irraa fagaadhu jeen duraanuu ati wayiitti dhiyaata inni nutti dhiyaatu. Wanni amma inni rasuulaa kana jedhu sallallahu alaihi wasallam akka nuuf barnoota ta'uuf, akka nuuf barnoota ta'uuf waan kana rasuula sallallahu alaihi wasallam godha. Falaa tamnun tastakthir, heddummeeffannaa barbaadas gartee waa hin arjoomin jedha rasuula baanaa mire. Amma waggaa kana rasuulaan jedhu akkuma nama hundaan jedhu jechuudha. Arabaatu gaaf duraa waan xiqqishoota akkasii kanneetuma re'ee waa xiqqoota akkasii dhaabbata akkasii kannee gaafa rakkatte booda gaala sirraa barbaada. Waan akkasii gaafa yaas cinaa dhaabbadheeti gaala fidii jeeti xiqqoodhaan waan guddoo barbaade jechuudha. Akkuma akka dabarsuuf inni duranuu amala sana hin qabu. San amma akka gartee uummanni darankuu irraa fagaatuuf. San boodarra maal walii rabbika fasbirtu itti aanaa mire. Wanni nama ajaa'ibu duuba ree walii rabbika fasbiriin kun waan nama ajaa'ibu. Rabbuma kee irratti obsii jaan, ganaas osoo amma jalqabu jiruuti rabbii kee irratti obsii. Bar Rabbii kanama kana adda baasuuf jira. Egaa ganaadha rakkoon adda addaas mudachuu ta'e isii kan naalaa dhageeffadhu, itti gaafatamummaa ammumarraa isoo akka gartee balaan takkas gaafa isa mudatte hin rooraaneef akka zikri jedhee dhaabbatuuf ammumaan tana isa beeksisu jiru jechuudha. Walii rabbika fasbiriin as keessa jirti. As keessa jirti. Uummanni kun akka tokko godhataa yoo gaafa gabbaatee waamuma isaan fayyadu itti himte si dura dhaabbachuu malan jeen, waan isa dura dhaabbachuu malaniif akkasuma rabbii kee kanarratti obsi jeen ati gartee jeet akkasitti rabbiin ajaja kana rasuula kannaa jechuu. Amma gaa rasuulli rabbii erga kanatti kanne boodarra ergama kana fudhatee kaa oggaa amma qunfa rakee dinniin hin jenneeniire akkama kee gabbee kara daawaatti kallattiidhaan hin seenu. Maal godhe? Sirriidhaan daawaa dhooysaa eegalaa jechuudha. Ammaan tana daawaa dhooysaa eegala. Amma gaa wanni gartee asirratti egaa nama ajaa'ibu, erga ajajni kun itti kenname boodarra namni islaamni gartee kan yeroo jalqabaatiif islaamummaa fudhate eenyudha? Amma islaamummaa rasuulli rabbi eenyu geesse waan jiru highlight irraa xuxunyee asirra gabaabsinaa. Jalqaba irratti namni islaamummaa fudhate gartee Khadiijaadha. Waan nama ajaa'ibu. Akkasuma ammas jalqaba irratti namni islaamummaa sana fudhate Abubakar Siddiiq jedha taarikhni. Ammaas illee taarikuma namni jalqaba irratti islaamummaa fudhate Ali ibn Abi Xaalib, ilma eenyuti? Adeera isaati. Tokko immoo Zayd ibn Haaris, Zayd ilma Haarisaa gabricha isaa kanatu jalqaba islaamummaa fudhate jedha taarikni. Akkam gootare? Jarri kun hundinuu haa kamtu dura islaamee waan jiru akkuma nama wal qaqqabdeef. Amma yoo ka nama hunda dura islaamee jaa warri gariin warri taarikaa kun Khadiijaadhaa jaa. Maaliif jennaan inninuu gaafa dura achii gaara hiraatii fiigaa dhufe san jalqaba mana isii dhufe isiitu dura amanee jaa. Kunis sirruma baanaa mire. Ammas warri kunis Abubakri jaa mire. Abubakri saahiba isaa jaalalluu isaa qirbi saahib no. Kaa osuma namani duraa'u. Kanaaf isaan kun hariiroo hojii qaban. Isaatu dura islaamee jaa. Kanaaf amma kunis Aliyyi ji. Amma Aliyyiin kunis mana isaa keessa jira. Nabiin Rabbi ilaa sallallahu alaihi wasallam gaafuma gartee hin ergamin sun dura adeerri isaa kun duraan isa bira turee mire. Inni kun harka qalleessa beektaa ilmaan isa hedduu qaba. Ijoollee isaa keessaa isa. Yaada dhiheesseeti obboleeyyan isaa adeerran isaatiif Hamzaa fi Abi Abbaasiif Hamzaadhaan ati boo Jaafar fudhadhu jeen. Akaakuu keenya kan irraa hafalleessinaa gartee. Abbaasiinoo Aaqil fudhadhu jeen. Obboleessa Aliiti bar. Xaalib abbuma isaa fi Xaalibii fi dubras hedduu qaba. Kun isaan biraa hatta hojjeetti rasuulli eenyu fudhata? Aliyyi fudhata ijoollummaa isaatti bar. Kanaaf amma kun sirri jiraa miire eenyu Zayd ilma Harisaatis gartee Khadiijaan radiyallahu anhaa gaafa gartee duraa san ilma adaadaa ishiin taatuuf tokko jira. Mucaa adaadaa ishiin taatuuf tokko. Hakiim ibnu Hizaam jedhanii jira. Hakiim ibnu Hizaam kun adaadaa isaatiif Khadiijaan. Itti dheeyitee tokko jirtettee qabana isaa gaariitti. Hayi gabroota bitee dhufe guyyaa sun magaalaadhaa. Hayi gabroota bitee dhufte naan ee kun kana kun hundaa aran bitee dhufe fudhadhu jeen ka barbaadde keessaa. Khadiijaa adaadoo fudhu jeen barbaadde kunoo Hakiim Hizaam kanaatu jaanii bara. An kunoo kanaan naa ta'ettee zayitiin kun xiqqashaa bareedaa tokko fudhatte. Gaafa Rasuulatti heerumtu sallallahu alaihi wasallam zayitii Rasuulaan fannite. Rasuuluma bira jira ammaan tana amma zayiti. Inni kaadimaa ogaa eessatti hafa? Eegaa kaadimaa eessatti alaa hafa gaa. Isaas fuudhee deemaa. Guyyaa tokko zayitii kana bara haadhaa fi abbaan isaa Arabni haalli isaa keessa turan gaa kun kara tokko duuleetuma bara. Tokko tokkuma duuleetti wal qabee magaalaa wal geessee wal gurgurataa ture bara uummata jaahiliyyaa tokko mire. Zayiti akkasii gurguramee ture jechuudha. Guyyaa kana ammaan tana Zayid ibn Haaris guyyaa tokko abbaan isaa dhagaye bara kanatti Makka jira mucaan kee jechuu takka gara dhaga'u information sana adda baafachuudhaaf achi itti gadhiisee Makka dhufee kunoo Nabi Muhammad bira guyyaa dhufu as jira hin ergamne beekadhu. Awwa mucaan kun kiyya maallaqa gumaa isa ittiin bilisoomtullee fidatee dhufee bara. Mucaa kanaa inni jeen niin fudhadha maallaqa si unoo fudhadhu isa dubbisii jeen yoo inni si hayyame maallaqa waan hin barbaachisu naan kafaltu unoo fudhattaa jeen. Yaa abba aboo kottu Muhammad akkana akkana nuun jee gabrummaa tana jeen abbaa jeen abboon taganda keessanii isinirra jeen mucaa kana biratti Muhammaduma kana biratti waa arke haala amala isaatu dasiisa jee ka gabraa jechuu isa kana biratti waa Waan jiru. Egaa waan gabrummaa keessa hin jiru akka waan jedhu jenneere ani hin deemu dhiisi jeen maal taati mucaa jirran isaa ilmu dhamaatu jee akka waan ka Dhiise qaba kaballee hundi ni jira. Gowwaadhaati jaanii ka akkanatti gabrummaa tana beektaati gartee bilisummaa ee jeen didee beektaa. Yaa Muhammad gaarii duraan gama keetiin silaa homaa nuun hafne nuu kennite mucuma keenya nuti deetii bakka ofirraa haya gaa maal godhe yaani kottu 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 jeen hin deemin jeen hin deemin kottu jeen kottu achitti Zaydis qabee bakka ciciisa Qureeshii magaalaa walakkaa geessee jechuudha bakka kaabaa geessee yaa uummata na jeen ni lallabatee bara moggaasuuf deemaan ba'an. Ana Zaydii moggaafachuuf hin deemaa heeraa murii jeen. Zaydi arra booda gabra kiyyaa miti ilmaan godhadhaa heeraa murii jee jechuudha. Achitti hee. Gabri isaa meeqa fudhatti? Amma kaa Zaydii achiin haala kanaan osoo abbaan isaa ayyaana garuu kagartee haadhaa fi bara na filate kana. Haadha abbaa isaa na filate kana abshiir ani ilman godhadhaa malee gabran godhadhu du'uu na dhaalaa wal dhaalan jechuu zamana jaahiliyyaa sun gosummaan maali moggaasaan jira. Hanga duraan Zaydii Muhammad jaamee yaamamu guyyaa san irraa kaasee Zayd ilmaa Harisaa kun haga gartee waggaa ergamee hijiraa bee waggaa shanaffaa natti fakkaata. Nabi Muhammad abbaa tokkoo keessaniitillee hin taane. Inni kun rasuula Rabbiiti. Garuu ergamaa xumuraati. Namoota moggaafattan maquma ilman isaaniitiin maquma abbaa isaaniitiin yaamaa jaanii Zaydii ilma Haris kana Zaydii Muhammad irraa kara eenyu duraan Zaydii Muhammad jaanii yaaman. Akka kaa eenyu Soheeyli eenyu jara lamaa hojii saayibaa tokko hin jiru. Saalim Saalim fi Abu Zeyfaa san akkasitti maqumaan yaaman. Amma tana boodarra Zaydii Harisitti jijjiirii gartee rasuulli ajajatti kenname. San dura akka ilma isatti jechuu yaamee ittiin yaamama jechuu. Amma gaa haadha abbaan maal godhan Zaydii kana firraa dhiisaniituma gaa maal goona gaa nuti maal goona gaa jaanii kaanii firraa galan. Amma mucaan kun rasuula bira hin jiruu ree. Jalqaba amanee warri jiru. Ekaa mana isaa keessa jiraa mire. Tanaaf jalqaba amane irratti wal qaban jechuu. Alaa kulli haaliin akkuma walii galattuu namni dura amane Khadiijaadhaa jedhan. Akkasuma ammaas dhiira keessaayis manguddoo keessaa akkuma dhiiratti fi gartee akkuma kan manguddoo keessaa Abbaa Bakrii godhan. Akkuma walii galattuuti kunis numa ta'a jechuudha. Ammas ijoollee keessaayis Aliyyiin kunis kaa isa bira jiran jenneere ijoollee keessaayis Aliitu dura amanee jaanii adda baasan. Inni lammaffaa ammas Zayd ilma Harisaa gabroota keessaayis namni jalqaba amanee. Eenyu ta'e? Zayd ilma Harisaatti jechuu. Haala kanaan namoonni Islaamummaa jalqaba fudhatan namoota haga kana jechuu. Tana boodarra maaltu taa waan jiru kutaa dhufutti osoo hin laalle dura eenyu Abbaan Bakrii ergama kana erga amanee boodarra ergama kana fudhatee yaa Rasuula Rabbii gaa dhimmi kun dhimma kabbaadhiidha. Mee naa gabbaasee fanjii tana dhoosaatii. Ati taa'i jeen. Amma laa qabadhaa yoo namni namatti asirraa waa himu kun ka dhagahu kun yoo gabbaasee namarraan geessine amriin tun namarraan deemtu beekadhu. Afaan kaattanii an amma hoggaan isinitti hime galaatii mana keessanii galaatii jaartii keessanii fi ilmaan keessaniif hima. An akkana naan jee isheen kun. Waan isheenyi jee isinitti himeetin jira. Amma gaa tana boodarra zee eenyu Abbaan Bakrii kun ka'ee da'waa eegala. Waan ni eegala, hojii eegala. Namoota khaxara kana namoota jajjaboo asharul mubasharaa keessa warra jiru namoota kana islaamessii walii qabee fiduuf ta'a jechuudha. Inshaa Allah kanaaf kutaa itti aantu keessa waliin ilaalla. Dogongora keenya nuuf irra nuuf dabraadha. Wabillahi tawfiq, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Afuna billah, asirra dhaabne jechuudha inshallah sagantaatiin. Dhiifama godhaa, sagantaalee tu irratti dabarre. جزاكم الله خيرا.